ኩዌት በስራ መምጣት የምትፈልጉ ሰዎች በጣም አሪፍ እድል ነው ዛሬ ይዤላችሁ የመጣሁት። ቪዛ ስፖንሰርሺፕ የሆኑ የስራ ቅጥሮች። አየ እንግዲህ የጠየቃችሁኝ ጥያቄ ነበረ። የጠየቃችሁኝ ጥያቄ ኢንሻአላህ ከሌላ ሀገር ወደ ኩዌትስ መምጣት እንችላለን ወይ የምትሉት በ20 አቃማ ከሌላ ሀገር ኢትዮጵያ Egaa obboloota koo ijoollee baay'een Kuweet jechaati jirtu. Egaa akkuma beekamu Kuweet duraa gadi lakkifamne kaleessa fi dheengadda bararaan jalqabamee deematii jiru dhugaadha. Anillee hanga wanti kun dhugaa ta'utti jedheen callise. Yaa ta'u malee immoo Kuweet banamtee jirti. Yaa ta'u malee gara dallaalaa sobaa tiraan warreen deemtan of eeggannoo godha. Dallaalan raanuun taane gara seera qabeessan deemuun barbaachisaadha. Biyya kamiyyuu taanan jechuudha. Akkuma beekamu biyya akka biyyoota kaanii achitti irree rakkinatu jira. Kanaafiyyuu karaa seera qabeessan deemuu hin dagatinaa isiniin jedha. Shamarka kunii hordoftoota kabajamtoota chaanaal YouTube Askaalech jalatti argamtanii jirtu. Baga nagaa fayyaa taatan isiniin jechuun jaalladha. Egaa dhaamsi kiyya maal seetanii ijoollee baay'een warri shawwadamtanii jirtu qarshii baay'eedhaan akkasumas immoo dallaalan kasi nyaata qaata banamte kan jedha garuu gad lakkifamne hin deemamne garuu kaleessa fi dheengadda bararaan jalqabe jechuudha. Garuu isaan warra dallaalaa kan jedhanii qaata banamte jedhanii ijoollee baay'ee shawwadaa turanii jechuudha. Kanaafuu waan akkana kana of eeggannoo godhaa. Yaa ta'u malee qarshii ammas ni kaffalama kan jedhan immoo isaan wanti beekan tokko hin jiru. Seera biiroo Kuweetitu beeka malee Itoophiyaa teessee qarshii baay'ee kaffalamaa ji'a takkatti mana argattaa jedhanii akka sin shawwanne jechuudha. Kanaafiyyuu warreen Kuweet biyyoota gargaraatirree Kuweet jechaa jirtanii Kuweet akkuma biyyoota makaaniiti jechuudha. Qarshiidhanillee waan baay'inaan waan akkasii eenyuun jettu miti manni koontiraataa sanuma. Yaa ta'u malee immoo fooyya'insa amma ta'e ni qabdi. Ta'us immoo gara seera qabeessan deemuun barbaachisaadha jechuudha. Ijoollee baay'een hojii dhabanii kan biirootti rakkatan ni jiru. Ijoolleen achi jiran ni jiru. Waggaa dheeraa warri ta'an illee ni jiru. Hin beeku hin dhaga'u. Kanaafiyyuu of eeggannoo godhaa. Deemuudhaan dura Kuweet jettanii itti baduudhaan osoo dura of eeggannoo godhaa. Gara seera qabeessan seera gara mangistiitiin haala seera qabeessatiin haala ittiin namni waan rakkatan sanirra isin gargaaruu danda'uun yoo manni illee isiniin taane haala ittiin qayyarachuu dandeessaniin akkasitti gara seera qabeessa biiroo seera qabeessa sirriitti xayyaqxaan malee qarshii keessan baastanii hin deeminaa isin jechuu barbaada sumarraani. Maaliif ijoollee baay'een Kuweet yookiin Ameerikaa taate yookiin immoo Kanaadaa taateetti Kuweet jechaa jiru. Biyyoota Arabaatirraa gara Kuweet banamti jennaan ijoollee baay'een akkasii jechuudha. Shawwadaminaa dhugaa dubbachuuf namoo ijoollee baay'een waan kana shawwadaminaa gara seera qabeessan yoo ta'een alatti deemtanii achitti isaanii salma hin rakkattu. Maaliif gara eenyu sobaatti dallaala sobaatiin qarshii bichaa nyaatamtanii ulfatte aftu. Kanaafiyyuu of eeggannoo godhaa isiniin jedhaa sumarraanii. So waan akkasiitii Kuweet dhugaa bara waggaa dheeraa cufamtee balaan Kuweet cufamtes ni beektu. Itoophiyaawwan wayii micattii Arabaa ajjeeste jedhaniiti kan micattii sanillee ajjeesanii balaa kanatti kan cufamte jechuudha. Guutuutti namoota sarratanyaan Filipiinii wayiitis waan akkasii wal qabatee biyyi sun cufamte kaa'imti. Waan akkasiitii kanaaf of eeggannoo godhaa. Dallaala sobaatirraa hin deeminaa isiniin jechuun jaalladha asmarraanii. Maaliif amma fakkeenyaaf asumattuu yoo Dubaay kanatti namni viizaa ijoolleen tokkoon viizaadhaan illee viiziitii kan jedhamu wayiitii an bashannanaa dhufanii asmarraan hojii eegalanii viiziitii sun ka seeraan ala waan ta'eef forjii waan ta'eef
achiisin dabarsaa garuu moosti hojjetu isaa yoo qabamterree adabbii guddaa si adabu jechuudha. Si galee viizaa viiziitii jedhamuun namoonni dhufan yookiin immoo akka daawwannaatti dhufan shawwadamanii qarshii isaaniitiin achitti nyaatamanii akkasitti dhufanii namoota baay'eetu shawwadamee. Kanaaf yoo beekannoo godhaa isiniin jedha dhugaa dubbachuuf waan tokko sirriitti gadi fageenyaan gaafa deemtan zim jettanii deemuu osoo hin qabaanne sirriitti gadi fageenyaan gara seera qabeessan deemuun barbaachisaadha. Maaliif rakkattan waan rakkadhu isinitti fakkaatu amma rakkinuma ofuma biraa laaltan malee achitti immoo deemee akka amantaa laataa jettanii tolaaduun sinirra jiraata. Maaliif rakkinni ni jira, biyya ormaa keessatti rakkachuun ni jira, haadhaaf abbaan kee firri keessa hin jiru. Kanaaf sirriitti of eeggannoo qabu godhachuu qabda. Annaa kana isiniin jedha obboloota koo warreen Kuwait baay'inaan Kuwait jettanii jechuudha. Namoonni baay'een haala jireenya biyyaa tirraan kan ka'e ijoolleen rakkina karaarra hin jiru jedhanii gaafa deeman akka rakkinni tokko irra hin geenyeef namoonni immoo dallaalootas ta'ee akkasumas immoo Kuwait ijoollumti gadi baatee tikkeettuma kuttee ergitee baqa haala akkasiitiinis immoo deemuun sinirra hin jiru. Gara seera qabeessan biiroo seera qabeessa kallattii kamiyyuu taanan gara seera qabeessan gaafa deemte homtuuyyuu sin argatu, homtuuyyuu sin hin jedhu jechuudha. Kanaafuyyuu gara seera qabeessan deemaa sinin jedha. Maaliif rakkinuma Kuwaitamma achi banamtee asii banamtee maal taati jedhanii warreen iyyan kun dhugaa isinitti fakkaatiin dhugaa dubbachuu hojiin hin jira waan akkanaas jira Kuwait keessa warreen jedhanii iyyan kun isaan sobdoota jechuudha. Dhugaa dubbachuuf gara seera qabeessan biiroo mootummaa beeku achirraan deema malee gara seera qabeessa gara sobaa kanaan hin deemna. Amma rakkachaa jiran ijoolleen asittiyyuu ni beektu. Kanaafuyyuu gara seera qabeessan deemaa. Warreen isiniif naaniitii miti isinuma nyaachuudhaaf keessattuu dubartoonni dhugaa dubbachuuf yeroo ammaa kanatti anamta achi tuustee ofiifuyyuu bootaan qabanne tun akkanatti iyyaa jirti. Kanaafuyyuu eeggannoo godha akka nyaatamne akka isaan sin shawwanne asitti waan isaan ijoollee godhaa jiran namti kaleecha mana madaamitii baate har'a ofiishiiti rakkina keessa dabarteen argine har'a dhuftee ijoollee biyyarraa dhufte hawaa tokko hin beekne akkaataa ishiin ittiin adabdu yookiin immoo ittiin akka madaamii caalaa ittiin loltu in argitu, in beektu, miidiyaa kanarratti ni argitu. Mana jijjiirratanii gaafa dhufan lola uleedhaan ijoollee. Kanaafuu waan akkasii kana odoo beektan ittiin deeminaa gara seera qabeessan yoo deemtan immoo garuma seera qabeessan isiniif xumuramaa jechuudha. Waan akkasiiti keessattuu nama akkaatti iyyaa jiran kuni isiniif naaniitii miti isin nyaachuudhaaf. Kana wanni jiru sirriitti of eeggannoo godhaa gara seera qabeessan irra deebi'ee gara seera qabeessan deemaa isiniin jedha. Waan akkasiiti isiniin jedha obboloota kooyi. Warra YouTube kanaaf immoo haaraa taatan like subscribe gochuun dagatinaa isiniin jedha. Sumurraanii turtii gaarii qabaadha. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu.